Ashama akkam jirtu hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa jala galata rabbis illee baga jiraattanii bakkuma jirtatti nagii isin faanaa jiraatu. Mee akkamii jirtanii ani jala galata rabbi. Koominti wayita kan na kofashiise viidiyoo kana hojjedhe jalatti koominti sanallee kaasee jira. Maaliif koominti namoonni jechuun yoo ta'e rakkoon qabu garuu ilmi namaa guyyaadha akkamii argamu akka qabu xiqqoo ulfaate jennaan hin kaase. Mucayyoo tokko maal jettanitti fakkaate. Caaltuun duraanuu Muktaariif hin taatu. Caaltuun mucaa baadiyyaati. Muktaar immoo nama biyya Yemen ture. Waan akkasii barreessitee turte namoonni barreeffama isaan argitanii jiraachuu dandeessanii. Niin kaase jechuudha. Tokkommoo maal jette Muktaar maalummaa isaa fi ka caaltuun iyyuu isa dandeessee ka jedhus ni jira. Lamaan isaanii qeeqame jechuudha. Kanarratti viidiyoo kalees hojjedhe jalatti naa barreeffame maal isinitti fakkaate tokkommoo namoota qeequuf hin ariifatina haadha mana abbaa mana qeequuf hin ariifatina kaleessa caaltuun viidiyoo shan hojjette kaleessa yookaan eengadda hojjette viidiyoo sana yeroo shan Mustafaatiin guyyaa sargii kiyyaa kootu hirmaadhu jette Mustafaa maal jecha viidiyoo keessatti namoonni nagumatti dhaggeeffatan maal isinitti fakkaata tuffii kiyya qabdaa tuffii kiyya qabda malee akkamittiin haadha manaa namaa taate guyyaa sargii kiyyaa kootu jettaa jedhee deebisee fi okay achirratti jechi Mustafaa dhugumatti naa ta'ee jira. Isinii galee jechi sanaa ta'ee jira koomentii isin kaleessa naaf laattanis yaada keessan faallessuu kiyya osoo hin taane namni viidiyoo hojjetu waan barbaade jedhee akkuma hojjetu ka koomentii barreessullee akkuma waan barbaade jedhee yoo barreesse mirga qaba jechuudha garuu kaleessa jaamteedha karaa gaafatte akkuma jiran sanaa fakkeenyaaf harma biyya namaa kana ufne intala baadiyyaa intala maali ishee eessaa uftanii namni tokko gara jirti bara mujoon tokko eessaa koomentii kaleessa hin qabaalle viidiyoo sana jalatti suuraa kaafadhee nan kaasee wanti sana hundi keenya baadiyyaa maraafne dhugaa dubbachuu fi har'a gaafa biyya arabaa geenye nama magaalaa taane nama biyya arabaa taane akka taane gaafa dubbannu xiqqoon ulfaatu hin ulfaata immoo waa'ee Muktaar irratti immoo baay'een keessanii maaliif hin qeeqne Muktaar baalageedha Muktaar kanadha isaan as kaayyettanii ni jirtanii ani ijoollee Oromoo kamiyyuu hin qeequ dhugaa rabbiin itti himu namatti akka hin qeequ irra viidiyoon ni hojjedha eeyyeen ni hojjedha bakka isaan balleessanitti irraa dubbadha eeyyeen ni dubbadha garuu as gorii achi gorii ka jettan sun inni hin danda'amu mee akkamitti as gortanii kunis ija kee kun gurra kee kun afaan kee kun finyaan kee eessatti gortame dhugaa rabbi keetuma ka otollee halagaa walii wal qeequ jiraatte okay halagaa sana irraa arrabsuun sitti xiqqoo baqan jiraa mira sittin ulfaatu kanaafuu nuti kan walitti waan ta'eef kanaaf wal qeequun baay'ee natti ulfaate fakkeenyaaf samariinaa kana immoo samariinaa akkam jettan haadha manaa Muktaar kan lammaffaa kana ishee namoonni baay'ee sirriitti haqeeqan ni beeka garuu anillee ishuma qeeqaa jira garuu ishee arrabsee hin beeku hin arrabsu keenyuma bari keetuma obboleetti makeetti bari hin qeeqina jechuun dogoggora ishee irraa arrabsuu dandeessan irraa deebi'ee siin tatachuu dandeessan garuu akka halagaatti hin qeeqina akkuma keessanitti garafaa deeffadhaa keessanii. Anda maatiin jechuu barbaade dhugaa dubbachuu fi durba baadiyyaa jechuun durba kabajaa qabdu. An dhugaa rabbi isinitti hinda'umani warri magaalaa yoo yuutuubii kee jiraattan dhiifama naaf godha durba magaalaan jaaladhu dhugaa rabbi isinitti jechuun tarii durbi magaalaa abshaalaa waa hundaa beekti jechuu dandeessan garuu namni kabajaan guddatu namni kabajaa ofiillee akka amma biyyi babbaddee shamarri babbaddee otoo gara gaa'ilaatti hin galiin waan feetattaatu kan sirriitti fakkaate baadiyyaa jechuun aadaa isaa kabajaa isaa sirriitti kan beeku dhugaa rabbi isiniin jedha kanaafuu Muktaar nama akkasii ture isheen immoo nama baadiyyaa turte jechuun akkanuma jechuun iyyuu ulfina ofirraa fuudhu jechuudha dhugaa rabbi ulfina ofirraa fuudhu malee yookaan caaltuu qeequu wayii isinitti fakkaachuu danda'a Muktaar faarsuu isinitti fakkaachuu danda'a tarii immoo Muktaar faarsitanii caaltuu qeequu wayii isinitti fakkaachuu danda'a akkuma isiniin jedhe baay'een keessa Muktaar malqabaa Muktaar maali'aa Muktaar osoo du'a isaa rabbiin agarsiisu maal ta'e akkas fakka jeetu koomentii barreessu jira no Muktaar hedduun haa jiraatu jaartii lammaffaa horachuu dandeenyan okee haa horatu marraa qabdani dhugaa rabbi garuu Muktaar jaalatee mucayyoo kana afaan akka rakkachaa hin jirre isin beektani. Immoo caaltuun bakka Mustafaan tuffii namaa qabda yookaas immoo ati heerumaayyuu hin jirtu bakka jeesanatti dhugaasa jedhe caaltuun akkuma kaleessa isiniin jedhani nikaa namaa baatte hin heerumtu kana isinuu jala murtanii beekuu qabdan nikaa namaa baatanii heerumuun hinumaa hin jiraanne soba kun hin heerumtu caaltuun garuu
ganaa deemtee nikaa isaa ofirraa buustee yoo heerumte hin danda'ama. Sinii galee maaliif gadda Muktaar harkarra kaa'annaan caaltuun maal jette? Kaas harka keenyarraa jennaan Muktaar maal jedhe? Nikaa sirraa qabaa'edha. Viidiyoo sana dhaggeeffattan isin? Waan ija dhageessani? Ani koo nikaa sirraa qaba waan ta'eef harka keessarra kaachuu danda'a. Isheen akka aarii goote kaas harka keenyarraa jettenna. Dhugaa isaati. Jaartii isaati barra. Dhiirri immoo jechuun as goruu achi goruun amaluma dhiirotaati. Ani dhugaa rabbii isiniin jedha. Fakkeenyaaf amma namni tokko yookaan abbaan manaa keessan yookaan jaalallee keessan ana sin goruu achi goruu isiniin jechuu danda'a isinitti. Garuu bakka inni ittiin gorra hin jiru hin gora. Dhiirri akkuma sitti goree si fuudhee si jaallatee yeroo duraa si fuudhee ammas immoo kabiraa itti bareeda. Amma Muktaaritti samariina kana itti bareede caaltuurra. Sinii galee qorichaan haa tuqamuyyuu malee ishee wayin haa tuqxuyyuu malee isheellee hin jaalata Muktaar. Sinii galee hin jaalata. Maaliif amaluma dhiirota sifachi godhu. Dhugaa rabbiin osoo haga maal Muktaar waan barbaade ta'e ani akka caaltuu ishee kabiraa fuullee hin barbaadu. Caaltuu illee akka biraatti heerumtu hin barbaadu. Ani amma dhugaa rabbii isinitti masa caaltuu nama biraatti heerumte baay'een keessan koongiraa ittanii hin gaddallee maayetta viidiyoo ishee ani baay'ee gammadee ittanii anuma ati sarara adda baate baay'ee hin gammadiinaan dhugaa rabbii. Hin gammadiinaan nama hin gammachiisu hindee kabajaan qabdu bar dhugaa rabbii amma isin fakkeenyaaf dubartiin tokko gaafa dabartee heerumtu waa kabajaa qabdu wayii isinitti fakkaataami kabajaan qabdu dhugaa rabbii kabajaan qabdu. Mucaashee fuutee eessa deemtee ganaa abbaa manaa haaraa barbaaddetti as akkasirratti hin deeggariina immoo yoo abbaan manaa ofii badaa ta'ee baqa hin jiraamire baalagee garmalee hoxee malee Muktaar erga qorichaan tuqamee ati jalaa deemii waan akkasii hin barreessinaa fi keessaafuu namoonni qabeenyaan fa nama tuqan faanii jiran mee koomentii jala deemaa ilaalaa akka caaltuun hin gadda gadhiiftee fi duraaniyyuu akka malee heerumte. Kaan keessan gara caaltuu kaan keessan immoo gara Muktaar guutummaa guutuu dhugaa dubbachuuf ani wanti na gammachiisu maal beektani caaltuun kabajaa qabaachuu isheeti maatiin Muktaar immoo ishee jaalachuutti baay'ee takka gammadan dhugaa rabbii dubartoonni keenya amma fakkeenyaaf yeroo tokko waanuma bifa qabdaniif waanuma bareedaniif waanuma qabeenya qabdaniif abbaan manaa keessan sin jaalata maatiin abbaa manaa keessanii sin jaalata sinti fakkaata miti dhugaa rabbii qabeenya kee fudhattee mataan dhaabbatta bareedee kee illee fudhattee mataan dhaabbatta shurrubbaa kee illee fudhattee mataan dhaabbatta dhugaa rabbii namni takka maatiin abbaa manaa akkas jaalatan maali beekta amala kee si galee amala kee iddoo fe'etti illee kabajaa ka argattu bareedina kee qabeenya keetiin miti amala kee bakka amala kee dhugaa rabbii caaltuun maaliin moote maatii Muktaar qabeenyaan moote bareedinaan moote obboleessi Muktaar maaliif ishee faana bu'ee obboleessi Muktaar maaf gargaara beektani caaltu waan caaltuun amala qabduuf dhugaa rabbii amma nama shamarroon keenya tokko maal jedhu beektani ani bareedina qaba ani qabeenya qaba ani hojjaa qaba ani miidhagduudha bakka abbaan manaa kee na jaalata maatiin kee akkatti fudhatan amma immoo deebistanii isheen amala qabdi Muktaar maaf jibbeetu dandeessan no Muktaar hin jibbine dhugaa rabbii Muktaar hin jibbine garuu Muktaar intaloon samariinaan kuni qorichaan tuqatte akka inni ishee jaalatu godhatte malee Muktaar caaltuu har'allee hin jibbu borullee hin jibbu Muktaar caaltuu butuuf jecha Yemenii bahee akka Itoophiyaa gane hundi keessan hin beektu tokko lamaan beektan icciitii Muktaar. Muktaar ko Yemen keessatti kaamelaa moo eenyu maqaan ishee ni yaadattu yoo taatan dhugaa rabbii ishee faa jaallate ishee abe isheen diddee jennaan Itoophiyaa galee intala kana fuudhuun murteessine har'a moo kamitti waan Muktaar jibbutanitti fakkaata dhugaa rabbii. Jechuudha amma baay'een keessa namoonni baay'een bakka Muktaar akka caaltuu jibbee akka tuffatee dura akkasitti buttee dura akkasitti maal goote akkasitti yaadina dhugaa rabbii Muktaar baay'ee jaalata caaltuu dhugaa rabbii sitti hima baay'ee jaalata maaliifire osoo hin jaalatte nama jaalattu butta bar nama jaalattu butta malee nama hin jaalanne buttu bar dee maal taatanii nama jaalattu bakka nama kana abuu hin qabu bakka nama kana hin jaaladha natti bareeddi yoo jette deemtee butta malee nama hin jaalanne akkamitti butta ndee maal taatan dhugaa rabbii kanaafuu caaltuun Muktaar biratti illee kabajaa qabdi maatii isaa biratti illee kabajaa qabdi waan heerumtullee natti hin fakkaatu natti hin dhifu hin heerumtullee dhugaa rabbii ani kana biratti hin deeggaru caaltuun haa heerumtu maalii haa taatu nikaa ofirraa haa buustu Muktaar haa dhiiftu kaan keessan immoo Muktaar caaltuun duraanuu Muktaariif hin taatu maali dhugaa rabbii kun oduu akkanaan lafuu kuutanii dhiitan malee hin ta'u dhugaa rabbii caaltuun Muktaariin dhiifnan bakka inni istuyyuu isheen iyyuu malee
Har'a garuu akka aarii godhee hin dhiisaa hin heerumaa sargii godhaa maalii godhachuu dandeessi maaliifire aaruu dandeessi inni illee irratti fuudhee dubartii wajjin waan jiru isa aarsuuf jecha waan kana jechuu dandeessi malee dhugumatti guutummaan guututti heerumti jettanii koongiraa baga gammaddi baga irraa adda baate maal isin waa'ee ni kaan beektani moo warra akkasittiin wanti jettan kun waa'ee ni kaa beektani waa'ee haadha manaaf abbaa manaa maal akka ta'e ni kaan maal akka ta'e hin beektan moo akkam inde muktaari koo amma namni tokko caaltuu fuudhuu miti harkaan qabee nama sana biratti ajjeesuu danda'a bara haadha manaa isaati baran ballee maal taatan dhugaa rabbi namoota akkamii jira yaada jechuun ani waan akkasii baay'ee sodaadhaallee dhugaa rabbi nama soo abbaa manaa qabuu kan biraatti darbee heerumu baay'ee sodaadha durumaan iyyuu keessaafu erguma ni kaarraa buuseellee sodaachuu qabdi naannoo sanatti heerumuu qabdu maaliif akka biyya arabaa kana isinitti fakkaachuu danda'ama biyya arabaa kana yoo isa iiste asuma walitti deddeebi'anii fuudhanii waan ta'eef ittuma dabartee heerumti rakkoota kan qabu sigalee asuma eegite asumatti immoo deebitee heerumti rakkoota kan qabu asii garuu biyya keenya akkasatti osuma ni kaasirraa buusee achi fagaattee heerumta achi fagaattee maaliif dhiironni keenya hin haafanii akka dhiirota arabaa kanas fakkaate asii ni kaasee walirraa buusanii asuma ammoo warra wal beeku wal asuma bakka rakkoon qabu isaaniif. Garuu keenya yoo abbaa manaa seera qabeessaa walii yoo waliisaniyyuu isarraa achi fagaatti heerumuu qabdi jechuudha. Kanaaf inshaa wadaminaa hin dogoggoriinaa caaltuullee hin qeeqinaa muktaarillee hin qeeqinaa qeeqamuu hin qabanii rabbi muktaariin fayyisee mucaa isaatti nagaan haa deebisu jaartii isaattillee haa deebisu walitti haa urgeessu jedhameesin walumatti isin haa urgeessu jedha barreessa.